Harka fuunee jaallatamoo kabajamoo hordoftoota Hawwii Oromtittiitu bakka fayyaa keessanii nagumaa jirtu jabaattu nageenyi keessan badhaadha. Galata Waaqayyo nagaa kooti nagaan korraa faadha Waaqayyo isa nagaa nuu kenna eebbifamu. Har'a immoo gara keessan dhufeen jira. Yeroo yerootti wanti dhaga'amu haaraadha. Waaqayyo nutti araaramu. Gabaay'ee waan nama gaddisiisu safuu cabsee biyya keenya keessaa dhaga'amee wanti amma dhaga'amutti jiru waan abdii nama kutachiisuuf waan baay'ee nama gaddisiisudha. Innis mucaa waggaa 16 kutaa 6 kan barattu abbaan gudeedee dirqiidhaan ulfeessee yeroo tokko gudeedee dhiisee miti akkuma haadha manaa isaatti wajjin hin jiraata. Mucayyoon haadha hin qabdu. Ulfeessee abbaa isiitii fi ilmoo deessee ilmoo dhaltee abbaa isiitiif haadha taatee obboleessa isii guddisuutti jirti. Biyya keenya keessaa dhaga'amee kanatu dhaga'amuutti jira jechuudha. Mee maal jettu? Fixaadhumti shamarrootaa kun maalidha? Maaf fixaan keenya akkana ta'e? Dhugaa Waaqayyo jiraataa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Iddiliin keenya kun maalidha? Baay'ee tokko nu gadde yeroo inni dhaga'u. Abbaa isiitti waggaa 18 faradamee jedhanii itti xiqqaatan jedha. Maaliif kan biraatti akka itti lammeessineef waan guddaadhaan qaxxaamuu qaba ture. Mucayyoon amma haadha hin qabdu, mucaallee guddisuuf hin dandeessu. Dhugaa Waaqa utuma of keessa utuu baasiseeraati hoo. Mucaadhaafis gaafa guddate maqaan isaa maali? Maal jedhanii itti himu? Kan eenyuti jedhuuni? Mucaadhaaf maal yaadanii mucaa isa dhalate sanaaf? Mucaa kanuma namicha isii ulfeesse kana abbaasii boru maal jedhamuutti jira? Sammuu mucattiitiif akkam ta'a? Dhugaa Waaqayyo waan baay'ee nama gaddisiisudha. Diliidhuma shamarraa kana hin beeku dhugaa maaliif akka akkana badaa ta'e. Na baay'ee tokkoon gadde. Waan abdii nama kutachiisuuf waan gurra nama ragachiisudha. Kun gurra nama qabachiisa dhugaa Waaqayyo. Kanatu mul'ate biyya keenya keessatti. Iddoo isiin dhaqaan jirtu biyya keenya hin beeku bichaa dhugaa Waaqayyo. Baay'ee tokkoon gadda dhugaa dubbachuudhaa fi barumsa irraa hin haftee gizee malee ilmoo dhaltee isaa abbaa irraa dhugaa Waaqayyo maaliif iddiliin keenya akka kana ta'e bicha hin beeku shamarroonni hin beeku dhuguma. Baay'ee tokkoon gadde dhugaa